Ayyee amma sagantaa tokko eegalu yaana. Ayyee. Warri biyya alaati warri biyya keessaatis nu arganii. Nuti kun ilmaan hortee umbannaa bareentooti. Saniifuu amma iddootti argamnu godina Harargee bahaa aanaa gola odaa magaalaa Haranaachaatti argamna. Ayyee. Maqaan kiyyaa Rubayyaa Sheek Muhammadiin jedhama. Seenaa durirraa kaafnee hangata ammaati gaa'e. Saniifuu walaloon jalqabnaa federaalizimii jalqabaa sanirraa jalqabna jechuudha. Ayyee. Alaabaa federaalaa wayiin si gaafadhaa gahee guddaa qabdaa sirraa hin qaanfadhaa rakkoo guddoon qabaan sittiin himadhaa caayaan keenya fuudhaas jalaan dhaabbadhaa. Caayaan keenya fuudhaas jalaan dhaabbadhaa sabaa sablammoota sii qabu walitti namni maa miidhamaa caayaa kee jalatti gabrummaan nu miite waan hambifne nutti. Gabrummaan nu miite waan hambifne nutti ati waa duraaruu dhagaa nutti himne Itoophiyaa jechuun si jalatti hin cimne walqixxummaa dhabaaf si jala miidhamne bakkayyuu dhaabbattaa maaliif dhugaan himne. Bakkayyuu dhaabbattaa maaliif dhugaan himne alaabaa federaalaa dhiigaanii dhaabbattee sabaa sablammoota hundaa dabalattee baadimii fi shiraaroo maqalee nama keenya gattee wabiin keessa dhanaana filadha jettee sabaa sablammoota hunda gowwoomsite. Kutaan adda qoddee shiraan ukkaamsite tokko siin duroome tokko hiyyoomsite tokko bilisoome tokko gabroomsite. Iccitiin kee hin baane eenyuuf bakka buute. Iccitiin kee hin baane eenyuuf bakka buute. Alaabaa sagariitti siin tarrisee jiraatamtu siin xilaata tamiitu siin fiidha hayyuu Oromooti addaan baasee jiraateetuma sirraa hidhiite aduun shiraa. Teetuma sirraa hidhiite aduun shiraa kira sassaabdummaaf bakkayyuu dhaabbattee alaabaa sallee nu addaan qoqqooddattee yaada mataa keetii jalatti ibsattee naannoo hunda keessaa miseensa jaarrattee ajandaa kee guddaa Finfinnee dubbiftee qabeenyuma keenyaan magalee guddiftee mirga lammii xiyyaa naannoo Oromiyaa akkanaan qophiftee jeenitiin federaalizimii kanarra qabsaa'ee lammaffaa irratti qabsoo lammaa Magarsaatiin yaa'ii dhaabbattummaa harkanne. Alhamdulillah bagatti nu ga'e yaa'ii dhaabbattummaa kan ittiin qabsoofne mirgoota lammummaa kanaan nurraa ka'e harkoonni gabrummaa isiniifin daamaa saba koo tokkooma. Isiniifin daamaa saba koo tokkooma lammaa Magarsaadhaa goote biyyaa yaaduu ta'anii kophaa nyaatuun biyyaaf bu'aan taatu beekumsi uumamaa muuxannoon hin taatu deebuun irraa baaftee masnoon sirraa yaatu. Finfinneen keenyumaa haa alagaan taatu nu bulchuun dandeessu hattuu lammii nyaattu waan joon gabrummaa tunaanurraa kaatu. Waan joon gabrummaa tunaanurraa kaatu meena dhageeffadhaa yaa uummata keenya hanga ammaan dura amma jiru teenya. Haalaan nurroorrisee diinni biyya teenyaa qumbii dhufee harkee abbaa gadaa keenya addaanii baafatee rakkoo aanaa keenya rakkoo daangaatu harke rakkoo keenya waraana hin qabdan nuun jee diinni keenya waraana ni qaba Oromiyaan keenya duruu nu fayyadee bu'aan lammaa keenya duumessa fakkaata poolisoonni keenya waltaraa leenjisee milishoota keenya meeqaata midhamne gootaa fi qabeenya numa kabachiifna nuti daangaa keenya waliigallee jirraa hundi lammii teenyaa tokko taanee dhoyinumti diina keenya kanarrafa akkanaa boruu isaaf keenya guddaa galatoomaa Oromiyaa keenya. Guddaa galatooma Oromiyaa keenya qabsoodhaani baaf naagumaa barattootaa nam tokkoon sodaatu sabni keenya goota sobee nu gabroomsee wayyaanee nattoota qabsoon sodaatiin abbaasaa gumaa goota qabsoon sodaatiin abbaasaa gumaa goota kan saamamu jiru biyya teenya malee kan qalamu jiru saba keenya malee wayyaanee maal taate gabrummaan nu malee bilisummaa ennaan haateetii sii dhalee biitii teenya hin qabdu nu malee Oromoon tokkummaan injifannoon galee gowwaa abbaas xaayyee soomalee jaalannaan galfadhu maqalee. Gowwaa abbaas xaayyee soomalee jaalannaan galfadhu maqalee Oromoon duraanuu seenaa guddaa qaba meeqaa wareegame jaallan qabsoo sabaa kadu'eef abboomenaaf abboomuu dhaba odoon irra nafne wareegamuu qaba. Odoon irra nafne wareegamuu qaba dachii Oromiyaa dhiiga lammii xiyyaa handhuura biyyattii kananiiftuu xiyyaasee fi wareegamee kana lubbuu xiyyaa gadhiisuun danda'anis daangaa kiyyaa. Gadhiisuun danda'anis daangaa kiyyaa meeqaan lagaa edhiini qeerroo teenyaa ammaa qabaase pirezidaantiin keenya kan nu godhees faffacoo keenya cimee atti fufu Oromummaan keenya. Cimee atti fufu Oromummaan keenya. Dargaggoo ammaa yaatisa biyya alatti dhabaaf barbaaddattee waan joo gabrummaati mirga tokkoon qabdu maqaan ashkaraati waraabessa taatee shugguxiin dhoomti tuurisni haramti bishaan baariitti tuurisni qalamti biyya Soomalitti tokko nan waallanni aadaa fi abbatti hin harkanne qabri awwaalchallaati akkanaa dhabne kan lammii biyyaatti dargaggoon akkanaa lamuyyoon dhalatti dargaggoon akkanaa lamuyyoon nu dhalatti irratti yeeffadha gaggeessaan dhaabaatti hojiitti bobbaasaa bulchiinsa aanaatiin dargaggoon xiyyaa simaataan jaaramti abdii guyyaa boruu hundee guddinaatii jenneeti gaa harka galfanne jennee. Gaafa muummicha ministeeratti bombiin darbamtee gaammata Abiyyi jalqabna. Abiyyi osoo takkaan rafin guyyaa fi halkanii qabsoon kee ka dhugaa qabsoo itti haqanii sabaa sablammoota nu fedhu harkanii saniifuu Abiyyi bombii sit darbani. Saniifuu Abiyyi bombii sit darbani silaafuu alagaan barwaanamaan naatu gootaaf rabbi jiraaf shirumaan taatu. Gootaaf rabbi jiraaf shirumaan taatu qabsoon kee ka dhugaa sabaa sablammoota meeqaan wareegame qeeroon Oromoota harkaan bombii qabee goonii ni goota abshiryaa saba koo tokkummaan ni moota. Abshiryaa saba koo tokkummaan ni moota nama sammuun qabnee waa hunda kontora tiyya malee jee uummata mokkora nama dhageeffatu sasaa yala gora sirra nafxanyaatiin uummata gura faallaa isaa deemnaa hidhatu gura mirga isaa gaafachuu fidhate tortora osoo lubbuun jiru nu fakkeessan suuraa qabeenya Oromoo maqaleetti gura Oromoon barattee maastaraaf doktora rabbi nurraa kaasee bulchaa dogoggora mataa ol qabaddaa gara feetan goraa ajee biyyiin jenneeti afaan Oromooti deebina.
afaan oromoodha afaan saba guddaa sumaan dagaagsine sirna gadaa hundaa afaan oromoodha kan barnootaa ta'e diinni oromoota iyyee lafaa ba'e gabrummaa buqqisee caayaa sabaa ta'e oromoon tokkoomnaan abbaa biyyaa ta'e muummee ministeera Itoophiyaa ta'e sagalee abbaa gadaa addunyaan dhagee alhamdulillah paartii biraayinaa bagattiin dhugee jenneeti isteeppitti aantu dabarraa gaafa Dr. Abiyyiin masaraadhaa ba'e yaa abbichuu kuyya yaa bisilee ilma namaa miti rabbumaa sifilee Itoophiyaa diiguuf juntaan nu fincilee qaamaan itti seentee baga goote cilee qaamaan itti gootee baga goote cilee yaa abbichuu kuyya goota hundaan addaa ganna kanuun dhumu beekumsi kee maddaa dhugaanii qabsooytee lammii gaarii qabda dhugaanii qabsooytee lammii gaarii qabda yaa abbichuu kuyya goota rabbii nu dakaa gaara bee abbaan ibshukuume si buusuun danda'u rabbumaa si shuume si buusuun danda'u rabbumaa si shuume carraan keenya har'aa kan keessanii kalee waan isin daleedan jazaan sumaaf galee sabaa sablammoonni sirra walii galee Itoophiyaan keenya juntaa gadhiise maqalee Itoophiyaan keenya juntaa gadhiise maqalee juntaadhaa fi shanee miseensa jaarrattee qabeenya Itoophiyaa hundaa'uu saammattee Itoophiyaa dhuuf hoggaa imaammattee onneetami qabdatan nutti hin daadatte osoo lubbuun jirtuu boollamaaf qotattee jetti gaa'ee waan na dhageeffataniif guddaa galatoomaa maqaan kiyyallee rubayyaa umbannaa bareentooti godina Dargee ba'aa aanaa qumbii magaalaa Minooti dhaloonni kiyyaa Bilqaasin dirree galmaati galatoomaa. Maashaallah umrii siyaa dheeres. Ayyee amma gaa sagantaa tokko eegalu yaana warri biyya alaatiif warri biyya keessaatis nu arganii nuti kun ilmaan hortee umbannaa bareentooti saniifuu amma iddootti argamnu godina Dargee bahaa aanaa gola odaa magaalaa Haranaachaatti argamna maqaan kiyyaa Rubayyaa Sheek Muhammadiin jaama seenaa durirraa kaafnee hangata ammaati gaa'ee saniifuu walaloon jalqabnaa federaalizimii jalqabaa sanirraa jalqabna jechuudha. Alaabaa federaalaa wayiin si gaafadhaa gahee guddaa qabdaa sirraa hin qaanfadhaa rakkoo guddoon qabaan sittiin himadhaa caayaan keenya fuudhaas yalaan dhaabbadhaa caayaan keenya fuudhaas yalaan dhaabbadhaa sabaa sablammoota sii qabu walitti namni maa miidhamaa caayaa kee jalatti gabrummaan nu miitee waan hambifne nutti gabrummaan nu miitee waan hambifne nutti ati waa duraaruu dhugaa nutti himne Itoophiyaa jechuun si jalatti hin cimne walqixxummaa dhabaaf si jala miidhamne bakkayyuu dhaabbattaa maaliif dhugaa himne bakkayyuu dhaabbattaa maaliif dhugaan himne alaabaa federaalaa dhiigaanii dhaabbattee sabaa sablammoota hundaa dabalattee baadimmiif shiraaroo maqalee nama keenya gattee wabiin keessa dhanaana filadhattee sabaa sablammoota hunda gowwoomsite kutaan adda qoddee shiraan ukkaamsite tokko siin duroome tokko hiyyoomsite tokko bilisoome tokko gabroomsite iccitiin kee hin baane eenyuuf bakka buute iccitiin kee hin baane eenyuuf bakka buute alaabaa sagariitti siin tarrisee jiraatamtu siin tilaataa tamiitu siin fiidha hayyuu oromooti addaan baasee jiraateetumaa sirraa hidhiite aduun shiraa teetuma sirraa hidhiite aduun shiraa kira sassaabdummaaf bakkayyuu dhaabbattee alaabaa sallenuu addaan qoqqooddattee yaada mataa keetii jalatti ibsattee naannoo hunda keessaa miseensa jaarrattee ajandaa kee guddaa finfinneetti dubbiftee qabeenyuma keenyaan magalee guddiftee mirga lammii xiyyaa naannoo Oromiyaa akkanaan qophiftee jeenitiin federaalizimii kanarra qabsaa'ee lammaffaa irratti qabsoo lammaa Magarsaatiin yaa'ii dhaabbattummaa harkanne. Alhamdulillah bagatti nu gaya ay dhaabbattummaa kan ittiin qabsoofne mirgoota lammummaa kanaan nurraa ka'e harkoonni gabrummaa isiniifin daamaa saba koo tokkooma isiniifin daamaa saba koo tokkooma lammaa Magarsaadhaa goote biyyaa yaaduu ta'anii kophaa nyaatuun biyyaaf bu'aan taatu beekumsi uumamaa muuxannoon hin taatu dheebuun irraa baaftee masnoon sirraa yaatu finfinneen keenyumaa haa alagaan taatu nu bulchuun dandeessu hattuun lammii nyaattu waan jehuun gabrummaa tunaan nurraa kaatu waan jehuun gabrummaa tunaan nurraa kaatu meena dhageeffadhaa yaa uummata keenya hanga ammaan dura amma jiru teenya haalaan nurroorrisee diinni biyya teenya qumbii dhufee harkee abbaa gadaa keenya addaanii baafatee rakkoo aanaa keenya rakkoo daangaatu harkee rakkoo keenya waraana hin qabdan nuun jee diinni keenya waraana ni qaba Oromiyaan keenya duruu nu fayyadee bu'aan lammaa keenya duumessa fakkaata poolisoonni keenya waltaraa leenjisee milishoota keenya meeqaata midhamne gootaa fi qabeenya numa kabachiifna nuti daangaa keenya waliigallee jirraa hundi lammii teenya tokko taanee dhoynumti diina keenya kanarrafa akkanaa boruu isaaf teenya guddaa galatooma Oromiyaa keenya guddaa galatooma Oromiyaa keenya qabsoodhaani baaf naagumaa barattootaa nam tokkoon sodaatu sabni keenya goota sobee nu gabroomsee wayyaanee nattoota qabsoon sodaatiin abbaasaa gumaa goota qabsoon sodaatiin abbaasaa gumaa goota kan saamamu jiru biyya teenya malee kan qalamu jiru saba keenya malee wayyaanee maal taate gabrummaan nu malee bilisummaa ennaan aateetii sii dhalee biitti teenya hin qabu